Akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo oduu harraaf jennee qabannee dhiyaanneerraa oduu harraas kan sinittimu an Dammaqaa Nagaasaati. Guyyoota afur duraa rasaasa weerartoota poolisoota humna addaa Somaalee mootummaa federaalaatiin deeggaramaniin naannawaa magaalaa Bordoddee Araddaa Qaalluutti kan rukutaman obbo Huseen Yuusuf Eda Galgala hospitaala Ciroo keessatti oduu wal'aanamaa jiranii wareegamuun isaanii gabaafame. Obbo Huseen Yuusuf dhalataa magaalaa Bordoddee yommuu ta'an bultii ijaarratanii abbaa ijoollee lama akka turanis seenaa isaanii irraa beekuun danda'ameera. Obbo Huseen Yuusuf hawaasa naannoo isaanii biratti nama akkaan dinqisiifataman turan. Gootummaa fi sabboonummaa isaaniitiinis nama hedduu jaallatamanidha. Sabboonaa saba isaa fi biyya isaa jaallatu kan nuun jedhan maddeen keenya weerara poolisoonni humna addaa Somaalee gargaarsa mootummaa adda bilisummaa uummata Tigraayiin itti bobbaafaman odoo lolaa jiranii waan rasaasa harkaa fixaniitaniif qofa akka tasaa rukutamanii balaa du'aa kanaaf saaxilamanii jedhu maddeen keenya achirraa nuuf dhaaman. Goota biyya isaatiif jecha lubbuu isaa dabarsee kanas sirni awwaalchasaa bakka dhalootasaa magaalaa Bordoddeetti kan raawwatame ta'uunis beekameera. Wareegamuu obbo Huseen Yuusufitti OMN gadda isatti dhaga'ame ibsaa maatii fi firoottan isaaniif maraaf jajjabina hawwa. Amma oduu taanutti dabarra. Godina Harargee Bahaa Aanaa Miidhagaa Lolaatti qondaaltonni OPDO loltoota Agaazii waliin ta'uudhaan jiraattota qawwee hiikkachiisuuf yaalaa jirani dabalata qabna. Jiraataan godina Harargee Bahaa Aanaa Miidhagaa Lolaa tokko yaadanuuf kenneen tibba kana qondaaltonni OPDO uummata maqaa walga'iitiin walitti qabanii gowwoomsanii ofitti qabanii meeshaa isaanii hiikkachiisuudhaaf yaalaa turan. Uummanni garuu gonkumaa hin fudhannu jechuun dura dhaabbataa turan. Raayyaan waraana biyyaalessaa wayyaanee kana booda weerara poolisoota humna addaa Somaalee nutu isinirraa dhorka jechuun karaa qondaaltota OPDO miseensa paarlaamaa Itoophiyaa Abdusalaam Kaliif jedhamuun yaalii guddaa taasisaa turanii jedha. Qaamolee bulchiinsaa, qaamolee seeraa kan kana humna qabu waltajjii bal'aan gaggeeffamee ture. Waltajjii kana yeroo gaggeessanitti dhimma daangaa wal qabatuu fi dhimmoota Somaaliin haala qabatamaa akka bulchiinsa gaarii jiru wanti bal'aan hawaasni fayyaa ture. Iddoo hojjechiiruun hoggansa uummata qunchasaa ture, hoggansa maatii haaraa ture. Iddoo of jijjiiruun ittiisu maal faayidaa qaba? Iddoo jijjiiruun suusuma jijjiiruun ittoo geessu jedhanii yeroo itti makamaa ture. Inni biraa rakkoo hin dandeenye hojii wal qabatu maaliif hin kabajjiifne? Maaliif Somaalee kan waan dhufuu hin dandeenye? Yookaan mootummaa yookiin immoo mootummaa Mormii uummataa kana boodas poolisoonni Oromiyaa naannicha qubatanii jiran hanga tokko aantummaa isaanii uummataaf agarsiisaniiru. Haa ta'uti garuu odoo hin turiin
Loltoonni raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee meeshaa isaanii hiikkachiisuudhaan fuudhanii gara aanaa Baabbileetti dabarsani. Yeroo xumurame uummanni guutummaa guddittii akkamitti kan Poolisoota Oromiyaa jechuudha. Kan poolisoota Oromiyaa jechuudha. Kan amma irraa jira kan daandii. Qawwee isaan konkolaataa biraatiin isaan jala deemaa. Isaan sakatta'amanii akka hidhamaa akka isaanii sakatta'amanii meeshaan isaanii irraa jiru. Konkolaataa biraatiin jechuun isaan sakatta'amanii konkolaataa biraatiin fi'amanii. Aanaa baabbilee. Hanga aanaa baabbilee iddoo jiru. Sumaalee weeraraa jirtu kun zoonii humna jedhama. Zoonii humna sunirraa qabuu eegee jechisanii hanga humna fidan booda isaan isa keessatti irraa turanii baabbilee erga ba'an booda immoo qabuun isaanii akka deebi'uuf jiru qabuun isaanii poolisii kanaan jechuudha. Deebisaniif moo? Deebisanii aanaa keessa irratti dalaadhaa nuti araarsaa jedhanii. Yeroo aanaarratti galan immoo isaanis akka nama gubaan galee akka nama diinii injifatee gatee akka nama sumaalee ofirraa dhokkee galee asumanii aanaarratti dhukaasan gubaasan waan ijaaramaa ta'u. Dhumarrattis namni kun akka nuuf himatti jiraattonni naannichaa hawaasni Oromoo guutuu addunyaa keessatti argaman hatattamaan akka birmataniif iyyataniiru jedha. Gargaarsa gaarii yookaan malee adda addaa. Qaamota uummata Oromoo bilisoomsa uummata Oromoo bakka bu'anii qaamota hin jiran kunneen gargaarsa adda addaa kan godhuuf jiru malee kan mootummaan kan qabu kan jedhamee jiru irraa hiikaa jira gargaarsa godhuuf hin jiru qabu ibsa jedhee gaafate immoo uummata gargaarsa mootummaa kan qaban irraa hiikaa jiru walitti jecha. Duulli poolisoonni addaa naannawaa Somaalee magaalaa Bordoddee irratti balan cimee itti fufe. Lola kanaan lubbuun namaa darbuu fi namoonnis akka hidhaman jiraattonni OMN itti himan. Badrii Yusuf dabalata qaba. Godina Harargee Lixaa magaalaa Bordoddee keessatti lolli Oromoo fi poolisii addaa naannawa Somaalee humna federaalaatiin deeggaraman jidduutti adeemsifamaa jiru cimee itti fufee jira. Lola magaalaa Bordoddee keessatti har'a ta'e kanaanis lammii Oromoo Hasan Yusuf jedhamu akka ajjeefamee fi kanneen biroo sadii akka madaan odeessa achirraa nu dhaqqabe ni mirkaneessa. Humni addaa naannawa Somaalee fi Federaalaa uummata Oromoo magaalaa Bordoddee irratti duula hidhaa fi hiraarsaa bal'aa adeemsisaa akka jiran jiraattonni himan. Godina Harargee Lixaa magaalaa Bordoddee keessatti sirnichi humna poolisii addaa Somaalee bobbaasuun hidhaa fi doorsisa bal'aa geggeessaa jira kan jedhe namni nuti dubbifne tokko. Uummanni Somaalee ifi nurratti hin duulle mootummaa federaalaatu bobbaasee Harargee guututti qabachiisuuf deemaa jira kan jedhe namni nuti naannicharraa dubbifne tokko Somaalonni dhiira fi dhalaan hidhachiifamanii humna federaalaatiin deeggaramuun uummata irratti dhukaasuudhaan miidhaa dhaqqabsiisaa akka jiran OMN itti hime. Ama bir yeni karakterim var. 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 Ama bir yeni karakterim var.
Lola kananis lammi oromo dalata aradda ifa bare kudaja kantai namni Hussein Yusuf Arboshe jamu akka madaye hospitala jirunutime polisota dalotan oromo tanirra me shawarana hi kachisa akka jiranifi halu makananis polisi badru jamurra me shawarana hi kun manhilatta akka darbatan tugabafame dabalunis namni kudasaddet aradda burirra Namni shan ammo bordoddera akka hidaman jiratan nutinanni charra dubbifna kun nuttihime. Namonni magala bordodde finanna warra qabamani hidaman kannin achumananno bordodde mora waranatti guramani hirarfama akka jirantu gabaafame. Bulchan godina jimma ana dedo Taajin Nasir jedamu qarshi miliyoona 20 ol mana barumsaa fi stadeemi ijaarsi suudaaf jiraattotarra walitti qabame faayidaa dhuunfaasaatiif oowaan oolfateef himatame. Dabarata saatiif Faiza Elias. Godina jimma ana gomma ganda dedo arrache jaamu keessatti sababa mana barumsaa fi stadeemi isiniif jaarra jechuudhaan ummatarraa gara birrii miliyoona 20 sassaabuudhaan bulchaan ana gomma namni maqaan isaa Tijjaani Nasir jaamu maallaqa kana dhimma mataa isaatiif olfate jechuudhaan himatame. Bara dabre 2008 bakka kana fudhannee istaadeemii fi mana barumsaa ijaarree bareedina magaalattii daran dabaluuf hojjanna jechuudhaan hawaasa magaalattii irraa dirqamaan maallaqa kana hanguran ta'uu dubbata. Namni ani dubbisa kun. Sebabnya makan orang kan ke amma bukan semua di negara juga dibuatkan jiran sudah mana sudah jiran mah sebabnya makan orang kan ke asma budin makin nak jiran ini mana sudah jiran kalau tak sendiri tu kalau tak ni mana sendiri tu ada anak tu mana ijazah tu sebab itu sudah itu ada anak tu mana sudah saya ijazah tu Gara biraatiin proojektiileen amma hojjetamuuf taa'u kun Itoophiyaa keessaa magaalaa Adaamaa qofatti argama jechuudhaan namoota gowwomsuun maallaqa walitti qabame kana qotee bulaa fi abbootii qabeenyaa qofa osoo hin taane hanga aayyoota sabbata irraa shilingii hiikan takkatti kan walitti qaban tahuu beekame. Hawaasni magaalattii yeroo ammaa akka malee bulchiinsa magaalattii qeeqaa jiraachuutu dubbatama. Sababa kanarraa kan ka'e bulchaan magaalattii himatamee yeroo ammaa mana hidhaa godina jimmaa jiraachuu gabaasni achirraa nugee ni addeessa. Magaalaa jijjigaatti dhalattoonni Oromoo akka hin sochoone dhorkamanii rakkataa jiraachuun himame. Konkolaattonni fe'insaa 8 ol ta'anis sababa gargaarsa uummata weerara poolisii humna addaa Somaalee jala jiraniif geessuuf deemtan jedhuun hidhamuun isaanii beekame. Dabalata oduu kanaatiif Usmaan Abdullatiif. Magaalaa jijjigaatti hidhaa fi rakkoon ilmaan Oromoorratti gaggeeffamaa jirtu hamma dur caalaa kan itti fufte tahuu namoonni garasii dubbifne nutti himan. Dhaluu tana ijoollee Oromoo hedduu sababa alaabaa warraaqsa Oromootii manaa qabdan ja'uun hidhanii adabaa jiraachuun beekame. Hedduudhaaf namaa jiran reedamaa jiran waa'ee kana namni yeroo ammaa kana haala simaa keessa jiran haala yaachisaa yeroo ammaa kana keessatti haala kanii warra amma bifa jaamtu beeku saabiyaa bifa jaamtu abaana bifa rakkoo gurguddaa bifa jaamtu illaa kan dhigaa jedhanii bifa jalaa kennamee kan murtiin itti kennamtu warra murtii dhabatanii jedhamee taa'u jiru jira mataa. Ilmaan Oromoo waraqaa heeyyama daldalaa qabaachuu waliin magaalaa sun keessatti daldaluu fi sochii tokkollee dhoowwamaniiti jiran. Namni Darasaa Mohaammed Jaamuu kan magaalaa jijjigaatti kuduraa adda addaa dalagee maatii isaa jiraachisu maamila gaarii qabaachuu isaatiif ollaansaa itti hin hafe hidha jechuun namni nu dubbifne kun himan. Haaluma walfakkaatuun makiinaan fe'insaa heeyyama mootummaa qabduu 8 ol tan akkuma yeroo biraatti magaalaa Bikkirraa kaatee karaa suniin daldaltu. Magaalaa Gursum tan liyyuu poolisiidhaan weeraramutti jirtu sanitti deemti jechuun waraana naannoo jijjigaatiin booji'amtee harka isaanii jiraachuun beekame. Gursum deema jaaniitii isaa ta'ee mafaatee ol deemu magaalaa qaran bifa jaamtu qabanii akkasitti magaalaa qaran sanirraa qabsiisaa akka nama jijjiga fiduutitti fiduu jijjiga waan isaan ammaan kan harkaa qabanii jiraan federaala harkaa qabamne guuturraa guutuu waan isaan harkaa qabaniif achumaan qabsiisaa dhagaa. Achirraa shiveerratiin gaddabarratii gaddabarratii makiinaa namni ofiisarraa kabiraan abbaa abbootiin qabeenyaa ol fe'atte bikkarraa bitattee qabsiisaa illaa akka Oromiyaa deemu.
Abbootiin qabeenya meeshaa sunii warroota naannoo saniin yeroo mara daldaluu fi makiinaan isaanii iddoo magaala qaram jaamtutti qabamte guutuu meeshaasiitii waliin hidhamte. Jiruun magaalaa jijjigaa oromootaaf hammaachaati jirti. Hidhamtoonni ilmaan oromoo magaalaa sunitti hidhamanis osoo mana murtitti hin dhihaatin bubbulaa jiranii jechuun namni kun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Baqattoonni Oromoo biyya Liibiyaa jiran wal waraansaa biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiruun wal qabatee rakkoo hamaa keessummeessaa jiraachuu himan. Haalli qabatamaa biyyattii daran ulfaataa waan ta'eef namni kamuu garasitti imaluu irraa of qusachuu akka qabus dhaamaniiru. Yihun Ingidaa dabalata qaba. Dargaggoo Haayidar Muhammad dhalataa godina Jimmaatiin. Waggaa tokkoon dura obboleessa isaa fi baqattoota Oromoo 28 biroo waliin Liibiyaa ce'umsa godhatanii gara Awurooppaatti qaxxaamuruuf manaa ba'an. Hireen baqattoota kanneen mudate garuu akka isaan abdatan hin taane. Wayita gammoojjii Liibiyaa keessa kutuuf yaalanitti qabaa warra harka gara jabeeyyii hidhattoota Liibiyaa harka bu'an. Waan gudunfatanii manaa ba'an hunda erga saamamaniin booda baatii 8 mana hidhaatti dararaa garaagaraa keessummeessaa turaniiru. Isaan keessaas namni lama dararaanitti hammaatti haala nama gaddisiisuun lubbuu isaanii dhabuuf danda'aniiru. Baatii 8 booda garuu isaan lubbuun hafan mata mataatti maallaqa hanga doolaara 3,000 kaffaluun hidhaadhaa ba'uuf danda'an. Yeroo ammaas magaalaa Tiripoolii keessa dhokatanii jiraachuu nutti hime Haayidar. Dhiibbaan siyaasaa mootummaa abbaa irraa Itoophiyaa bulchaa jiruun ilmaan Oromoo mudataa jiru sababa ijoo biyya isaan baase ta'us dubbateera. Baay'inaan ijoollee isaanii sababuma qabsoo biyya nagaa Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru kan abbaadhaa wajjin kan baqataa jiru jiran jedhameera. Abbaa ilmaan kan baqatantu jiru kan hoosoo jawaar maammil ta'etu isin akkatti argame jedhanii kan isaan tokko biyya sadii jedhamee akka kasee farfadhiisanii daasinaan isaa baalee tokko fa'a. Kanan beeku jechuudha maqaan isaa yuunivaasitii jedhama. Tokko isa faadhaa ijoollee 28 kan ta'an manuma irraa kan isaanii jirree ijoollee lama miliyoon akkumatti alaaf beekutti yoo hin baane egaa Tiripoolii muuqsee eegalee jiree ijoollee Oromoon argadhee kan jiran jechuudha. Oromoorraa argadhee walgaree amma jalaan jira amma immoo jira sadeemne biyya dhugaatee jechuun dandeessu. Yeroo ammaa Liibiyaan haala gaariirra hin jirtu. Keessumaa torban kana keessa wal waraansi gareelee hidhattoota biyyattii gidduutti gaggeeffamu hammaateera. Ba'uuf galuu dhabnee haala yaaddessaa keessa jirraa jedha Haayidar. Hojiisa jira gadi bahuu hin jiru suuqii deemuu hin dandeessu UNHCR yookiin immoo hoggaa guddinte jirti baay'ee kan akkanaa jedhame warra Arabaa kana malee qaxarootti baay'eetu jedheera baay'ee sodaa guddaa jirti jedhe. Lolisa jechuudha bakka mootaraan baay'ee sassaa ta'aati jedheera. Sa'aatii ammaatti biyyaa keessatti inni ijaaramtaan barbaadamu as jedheera. Ilaalcha hidhattoonni biyyattii hunkuraa jiran baqattootaaf qaban ilaalcha badaa ta'uun ammoo rakkoo isaanii hammeesseera. Gidduu kana qofa baqattoonni hin beeku 18 lubbuu isaanii dhabaniiru kan jedhu Haayidar qaama isaaniif birmatu dhabuun haalaan danqamanii galma yaadan hankaakanii jiraachuu OMNitti himeera. Baqattoonni Oromoo sababa garaa garaatiin biyyaa ba'anii Liibiyaa ce'umsa godhachuuf yaalan kanaan duras irra deddeebiin rakkoo suukaneessaa keessummeessaa turuun isaanii ni yaadatama. Haala qabatamaa yeroo ammaa biyyattii keessa jiruun walqabatee namni kamiyyuu garasitti imaluun lubbuu fi gaagawuu waan ta'eef namni kamuu irraa of qusachuu akka qabus Haayidar dhaamsasaa dabarseera. Baatii gara jara jii jiraatti dhufee minimum waan yaadannetti keessa bahuun ittiin ta'u adadaan baay'eetu jira. Garbi isaanii deemuun hundaa'u eegumsatu jira. Deebi'een mootira waraanni baay'eetu jira katamaa kana keessa. Gadi bahu suuqii deemuun dandeessu gara kana achi asitti hundaa'u gadi as keessa iyyuu deemuun dandeessu baatii jira. Viidiyoowwan yookaan suur-sagaleen yeroo garaa garaatti gama miidiyaalee hawaasaa fi kanneen birootiin gadi lakkifamanis baqattoonni biyyoota Afrikaa garaa garaarraa gara biyya Liibiyaatti imalan dararaa suukaneessaa dhala namaaf hin malle keessummeessaa jiraachuu kan mul'isanidha. Egaa kabajamoo daawwattoota keenya oduun har'aaf jennee kan hangammaa ture oduu kanas kan sinitti himuun kan sin duukaa ture an Dammaqaa Nagaasaati. Qophiilee OMN hafan biroo waliin turtii dansaa jechaan hanga makiyyaan garanumaan nagaan.